Anaa taatu fuudha geeji. Abbaa kiyyaa taatu fuudha barbaada jee. Yaa mee jaalala na qaba jee akkamumatti abbaa kiyyaa kanatti hima yaa. Yaa Rabbi gaatumaa murteessime. Anaa taatu kun akkanatti hin taa'ee rakkatu jira. Isaa taatu amma kun akkanatti fuudha barbaada. Amma yoo na fuusise jeen fi fuuni naan jaa. Mee akkamumatti itti hima jaalalluma xiyyaa mee akkamittiin mee akkuma jeetiin itti hima yaa. Gaafa kaanis ilma kiyyaa miti jee kasin na kaadi. Amma faa yoo nifin kan inni fuusisu hin taate ilma kiyyaa miti. Yoo na hojjeesuu danda'a. Maaluma godheetiin itti hima. Rabbummaan na gargaaru mee yaa kayetumaan mareedhaan maaliif. Ay, yaa bada khaddu, yaa bada khaddu, khaddu anuu gubdee bar. Ani ilma khaddooti, khaddoo tamana gadiisan, ammana gadiiti fi mana oliitiin adda beekaani. Bakka deemanitti fuudhuun beeka maleen khaddoon ta gadiiti ta oliiti. Isaa taatu lubbuu kallaala fuudha gee, anaa taatu fuudha gee, mee amma isaan fuusisa moo ifiif hin fuudhame. Inni taatu fuudha gee anis fuudha gee mee ammaan tana namni nama yaa rabbi tanatumaa firdii godhe. Ilma kiyyaa taatu fuudha gee abbaa isaa jira fuudha gee ana kaafiin baanaa bar. An taatu fuudha gee inni taatu fuudha gee yaa rabbi atummaan tana firdii godhi mee. Yaa rabbi abbaa yaa abbaa na fuusi jeetu biratti dhufin laalamaan tanii firraa eegu jiru tanii sodaachu jiru. Abbaa na fuusi jee kan dhufu karaan arguu ta'a. Ifiifin fuudha malee isan fuusisu abadan. Yookaan fuudheetiin hiikaaf maalirra rakkoon hin jiru fuudheetiin hiikaaf maalirra. Bar aniin gunnumaan gootaa bar. Aniin faaxee waggaa sadii harkini kun akkanuma jiraachuu jira. Ee miskiin sanuu ijoolleen ammaatu ni oowwituudha malee Abdulqaadirii fi Abdishakuurii wal dhufe eegee miciireensa. Ijoolleen zamanaa ni oowwituudha akkanuma balbalbal isaa deemti bar. Yaa rabbatummaan nu baasi gaamee oowwa zamanaa irraa. Oowwa dhalaa zamanaatii oowwa dardara zamanaa dadhabne. Bul bul makiinaa nu aara akkasiin baastu rabbii isin sodaadhu. Yaa ilma faaxee na dararte rabbi si haa dararu. Yaa ilma kaddoo na dararte rabbi si haa dararu. Yaa ilma faaxee na dararte rabbi si haa dararu. Yaa muddassir na dararte rabbi si haa dararu. Baba salaam alaikum. Wa alaikum salaam dhuftee? Arra maal jechuun jirta sa? Oottu waan ijoo jiru sitti hima dhuftee ammuma dhuftee qofa natti himi. Baba Yeey. salaam alaikum. Wa alaikum salaam. Akkuma ziyaaraa baay'isarra gataa mee nageenya eessa jira mee tosa jirtu. Mana kana dhufte nagee dhabee baran. Ani ilma kaddoo ilma kaddoo kad kad siyaa godhu. Baba bara Baaba saboo arra lafaa si tolka baabaa naan jii maqaa kiyyaan na yaami. Maqaa kiyyaan na yaami. Maqaan keenya. Ati ilma kiyyaa miti. Ilma kiyyaa miti kanaafuu maqaa kiyya wallaaltee bara. Ilma keetii barbaadan. Ilma kiyya odoo taate maqaa kiyya nama beeyta. Maqaan kee baabumatti hin beekaa. Baq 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 baqii tan biyyuma arabaatiin biyyuma arabaatiin dheeyte isaantu baabaa baabaa wasalaama alaikum yaa baabaa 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 isaanuma ija baabaan beeyna. Samaal tottolfadhu boo waan tottolfattu dhiisite immoo haajaa dhufteef qofa natti himadhu. Samaaluma ta'ee hin jeenni. Baba bar wayin sitti hima jeetiin namaan mareedhuunis dhabee firraa sitti illee himuu sodaadhee ati isaa akkuma dhiyoo tana waa'ee fuudhaa kana natti dubbattee. Boo ol jiyaasee maal lafa laalaa osoo taa'e kolkolo nuti nama akka jaasoo hin beeknu. Baba Ol jiyaasee ogguun haasoo haasoo adda muraala xiqqoo haasoo kiyyaa fi jidduu banaa nu godha haasee sii galee. Baba ammaan tana firraa na fuusisi baqa. أعوذ بالله أعوذ بالله يا رب Maali maali? يا رب soommanni dhiyuma tana bee dura Iblis gadhiifame Shawaala keessa fuudhuu sunnaa barbaaba. Iblis gadhiifame Iblis gadhiifame Waan gadhiifame gadhiifama rabbi siyaa gadhiisu gadhiifame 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 boo Shawaala keessa fuudhuu sunnaa mee barbaaba. dhaabbadhu ani fiifuu amman fuudha gee amman fuudha gee niin fuudha joo jira nafuusii na taasisu maal Baba fuuteetu na lolte maal fuute sa? Fuuteetu na dhalleeti. Akkam abjuudha kun hundinuu abjuu siifii muddassirii fi hundaa jechuu abjumaan dadhale ani immoo Ganaan fuudha amman fuudha gee bara amman muutadde maal saati maaltu akka si oomishee gurbaa ibidda durraa qabdaa samuudhaan maal ta'e Abuusi billah. Firaansi fuuyisaa. Dhaabbadhu mee mee tajaajilatti sanni qabdaa. Een qabu. Bakka tajaajilatti san fidiiti duree fi fuudheeti achi booda siixee fuutafiif. Maal jettee mee bari? Ee bakka nuti waan takka jenne irra hin deebinu. Sanni maal ta'e? Baabaa bakka an fidu chumattiin Hallayyaa keessa halluu hin finne maal narra dandaateeti. Akkamiin godha duuba mee baabaa? Fuudheetiin siixaan siin jee maaliin balleesse? Eega ilma kiyya taateefu fuudheetiin Taati fuutee naa hiiteen fuudhaa duuban. Beeku kana kafee ta'a kafee ta'a yoo kafee isa biraan laalta maaltu naan jedhe. Laalamma siif ta'a moo siif hin ta'u waan siin jookun. Waan hundinuu waliigaltee irra jirti. Atilleen isii fiduu naa mallatteessita. Anilleetiin fuudhee si hiiku siif hin mallatteessa. Siif ta'a moo siif hin ta'u. Naaf hin ta'a ta'a moo hin ta'u. Ta'a moo hin ta'u? Naaf. Aboo naaf naaf jechaa ooluu inni siif ta'a moo siif hin ta'u. Addunyaan tun laal ilma gara gaggalti. Waliigaltee malee waan takka hin sossoobu. Naaf hin ta'u. Siif hin ta'u? Kai dhabama ta'e. Dhabama ta'e. Fixattee gaafii ta'e gaafiin ta'e tanuma. Baaba ammallee gaafii takka si gaafadhu. Gaafa dhuun siin jeessa abbaan kee waa wallaalee qabu warra baaba achaas moolii isaa baqa baqu. Baaba mana yaala beeyladaa ni beektaa? Maal silaa si dhukkube gaafii kana gaafachuu nuti. Bar baaba suma dhukkuba jedhi si geessina jeete. Istaafurla bu'aan beeyladaadha. Beeylada naan jirta ilma kaddoo. Lakkii baaba. Yaa ilma kaddoo. Bar baaba beeyladumaatu haadha haa wanta. Istaafurla tu. Najina samuudhaan maal haasa'u? Duuba taati fuut. Baxaraa dhuga duraa us. Haalagi ilmoon duraa osoo si guddiste si guddiste kaddoon akkas baxaraasite. Diyyuu isa qoturaa. Us baalagi waan kana dhaseen. Qooyaati kaddoo si dhalee kaddumaa fi intala tan waan wal fidduu maali? Bar baaba jaartiin abbaan fuudhee fi haadhuma jeeti jaartiin abbaan fuudhee haadhuma. Haadhumaa mee fidi ishii sirrii haadhuma sii taati niin fuudha fidi. Achi dubbiin galu dubbii waan biraan haasa'in fidi isiinis haadhuma teeti bara. Hayyee. Eega jaartiin abbaan fuudhee haadha taate sunis fuudheetiin jira haadhuma teeti fidi. Ammallee gaafii biraa takkaa jedhan. Sa gaafiin ta'e nutu gurbaa. Laal baaba gaafaan ifin ganda keenya akkasi dhufu sun ganda keenyatti ifaan gisee roobni roobeessu hin dhaamu seetu mata. Magaalaa kanatti giseen ifin amma sibira dhufee mana sibira taa'u san ifaan giseen ifin roobni itti qabe ifaan numa dhaama cillim jeetuma dhaama. Qubaysi galee roobaatu ifaarraa liqii qaba. Tanaaf gisee roobni roobee ifaan dhaamaa bara liqii san gaafate jeeti. Abbaa dubbii kanaa sana baabaa naa soyyadee. Saayidii amma akkasii gaafatu. Amma saayidii sa'aatii as geesse. Hayyee. Deemi laa waan akkana faana gaafadhu laala. Bakka hayyee. Laa waan gama dubbaa. Na beektaa abbaa. Nafa usiftaa. Laa laa deem gaama laa gama dubbii laa deem. Hayyee nafa usiftaa bakka. Deem safuurama rabbi isaa buusu deem. Saruun caamu karaa mataa kanaan almoo beewa mataa jireenya akkuma kiyyee mataa jabaata. Nagumaan kaadamee bara ilmoo kiyyaa bara. Saruun oowwaadha kun baay'ee. Oowwa almoo bee bara. Abdulqaadir eegee miti almoo beelaa akka akka nama eegee nyaatee bal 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 bal. Yaada tu gargaara.